Ani tokko faratti wanti sinirraa gammadee jiru lubbuun koo waan akka malee anis nama guddaadha nama kabajaa qabu mucayyoo tana yoon gargaaree birriiti yakiisiiti yaa baaseen fide uumatti akkuma isheen jette harka Oromoo kanaatti galuu malla arabummaa suusti qalusi wayi dhugaa rabbi uusuu hagamaan taate arabummaa sun yoo si qalte si ajjeefte arabummaa sana siif wayi maa kukkutte si baala singan dhugaa rabbi amma mucayyoo kana geemii godhatan itti taphatani mana tokko yoo geessan mana tokko itti fooloo guddate mana tokko yoo geessan mana tokko itti fooloo guddifatani maali qoy har'a mana xalabaati baduun mucayyoo kanarratti eegalimoo hundi keessan xalabaa baddanii ala hojjechuu jirtani mucittii miskiina kana akkanaa darartani maaliif qoy hin gargaarina amma gargaartani qoy qarshii fayyaa qabdi harka qabdi miila qabdi haa dalagattu maa sobdanii nama ishee gargaaru fakkaattanii irratti wal nyaattani qoy jalqabu gargaarsi maaf barbaachise nama harka miila sammuu nagaa qabu gargaarsi maaf barbaachise dhugaa rabbi gargaarsi maaliif qoy waan maal taateef ani ko maaliif akka gargaaramaa jirtu yuun beeku bara waan maal taateef gargaaruu jirtan qoy mucaan amma akka iraatti istaaliin kun ira waan ta'eef badooti surree hi'ee hojjechaa tureette bakka feete yoo hojjette hundi keenya biyyuma arabaa bakka feene hojjechuu jirra yoo amma namni tokko an badooti hojjechaan ture jireenya darbu hojii hin gargaartanii maak jibden ummata birrii irraa hafee fi ummata wal ajjeesuu duubatti hin deebineetiin dhugaa rabbi amma mucayyoo kana geemii gootanii itti taphattan isheen illee gowwaa ofitti hin beektu ummanni akka isheetiin guddachaa jiru hin beektu anshee tiktookii ishees hin guddanne qarshii wanti bu'aa fi jiru hin jiru akkanuma mucitti sammuu galabbatanii sammuu fayyaa mucaan kun yeroo badoo sanaa hojjettu rakkoo takka qabdeen sirbiti dhugaa rabbi akkatti isheen dhiyeechiste sirbaa turte agartanii jirtan si galee akkatti isheen sirbaa turte argaa turtan achuma wayyaa fi bakkuma san dhugaa rabbi uusuu achuma mucaan kun achitti badde maaliif beektani of jijjiiratenna bakka baduu sanaa gara magaalaatti siqee dalaga dhutennaa fi akkan isheen yaa Oromoo asii na baasa isiniin jette malee naratti geemii taphadhaa miti bar hinumaayyuu mana arabaatii bahuun mucayyoo kanatti ni gala okee rakkoo ishee gaafattani dubartii dhiira wajjin gaafa deemtu waa baay'ee ishee mudata maa gaafattani qoy laayivii irratti eenyutu maal si godhe arabni si tuqee Oromoo si tuqee eenyuun si tuqee maal jettee haa himattuuf gaafattani qoy mucittiin albeen irra dhaabachaa ture ofii kooyyuu bakka hin jiru hin beeku maal akkan ta'an ture iyyuu hin beeku siniin jette albee maaf irra kaa'an mucaarra maal gochuuf akkumatti immoo siniin galu yaanni ishee mucaa fayyaa mana arabaatii baastanii maraachitanii keessan mucaan kun osoo isin hin baafne ta'e dhugaa rabbii sammuu ishee nagaa dalagachuu jirti si galee rakkoon arabni ajjeesuuf ka'ee morma irra geessu waan takka jiru mucittii kan sheelleem arabni bariin itti cufee maali aatte bakka mucittiin yoo sirriitti ilaalte gaafa isheen baduuf jette gaafa viidiyoo waraabbisan bakka sana teessee laayivii irratti ani haa galafa barii taa'aa bullaafisan jira bakkuma dura sirbitu sun bakki mucaa sanaa bakkuma dura sirbitu achitti geessanii bariitti cufanii ookee barreeyyuutti cufanii egaa birrii 5,000 buufattanii mana sanaa baaftani mana arabaatii nama baasuun isheerratti eegale ergi baastanii immoo deemsa hamma kana birrii 5,000 fudhatee fagoorraa deemsisee fide dhiira waliin deemuu jirti maaltu si mudatettanii maa gaafattu nama jaa'ibdanii bar dubartiin gaafa dhiira wajjin deemtu waa baay'ee ishee mudatan beektanii maaltu immoo si mudate arabichi si tuqee arabichi mataa ishee namaatti arabni mataa dheetti maasinii gootire gowwaattiin immoo gamnattiin fuurishuu akka jedhan sanaa bira qabdee isinitti himte bakka arabni mataa kona eeyyee mataa kona dhukkubaa isiniin jetti maal gootire cinqiitti gootan bar laayivii irratti ol baatanii keessaaf warra miidiyaa kana hunguraa jiru warra kadhaa bare hundi isaanii warra achirraa iyyaan kun warra kadhatee jiraachuu bare warra dafqaan hin bulletu kadhaa gannutti buusee ijoollee biyya arabaa akka hin hojjetanne ka hojjettee kushinaa arabaa keessatti argattullee miskiina finne jedhaniiti nama fayyaa qabu
yalla birri buufadhaaf jedhani nama mucittiin kun fayyaa guutuu qabdi an dhugaa rabbisiin jedha fayyaa guutuu qabdi harki fayyaa miilli fayyaa oromoo waraqaa naa hojjechiisaa ani dalagachuu barbaada yookaan biyya kana eenyummaa biyya kana fudhachuu barbaada waraqaa naaf hojjechiisa lafumaa ol utaaltanii har'a mana arabaatii baatanii yalla waraqaa naaf hojjechiisa jettanii addunyaan baxabbaxiina amma wanti garaana nyaate maali beektanii gurbaa qeerroo jedhamu kana maaliif inni miidiyaa kanarraa kabajaa guddaa qaba dhugaa rabbii ani mataan koo isaaf hawwii hedduu takka kabaja garuu uummanni marqaan kun fuutanii ofitti marqitan gurbaasan dhugaa rabbii intaluma kana ofitti fuuyyuu hin balleessine badii guddaa qaba akkuma marqaa keessa marqachuu jirtanitti osoo achuma wal marqitanii gaarii ture gurbaa qeerroo jedhamu sana mucittii ofitti fuudhusatti badii guddaa qaba mucayyoon tokkoffaa akka jechuun akka nama maraate of gooti maaliif namni waan nama nyaatu maraatu fakkaata jedhin beekna tooftaa akkasii nurraa dhiisa tooftaa akkasii hin beekna achi galagallee beekna waan akkasii hundi keenya gadi yaanitu sammuu miidiyaa kanarratti yaa oromoo waggaa meeqan hojjedhe naa darbuu dide siniin jennaa sinima biree nuu buusa bakka tooftaa akkasii eegaltani nama harkaan miila qabu qarshee buustanii gargaaruun maaliif barbaachise rakkoon maali yoo gargaartanu wal nyaachuu maaliif sin barbaachise amma mucittii maraachitani kana booda mucittiin hojii mana rabaalleen hojjettu sinii gadi hojii dhuunfaashee qarshii walitti qabdanii akkuma kadhaa keessan bartanitti kadhattanii yoo ganaa wanti gootaniifi malee suuqii wayii bandaniifi malee biyya Saawudii kana keessatti mucayyoo mana rabaa deemtee hojii hin hojjettu jechuudha maaliif balleessitan ka mucaa fayyaa namni tokko gaafa mana rabaatiin nama baasu arabni gaafa nama ajjeesuu jettu yookaan qarshii nama wattu yookaan jireenyi mana sana keessa namaa ta'uu didu mana sanaa bahuun ijoollee waliin mana kireeffadhee akkuma ijoolleen jiraattu ijoolleen Oromoo deemee mana rabaatii hojjedhaadha ijoolleen keenya baay'ee waraqaa harkaan qabanii kunno biyya rabaa mana rabaa keessa hojjechaa jiran mee isa morga akkas ta'e ijoollee waraqaan qabaanne gadi baay'ee asiniif hojjechiiftu Oromoo dhugaa rabbi eenyu gadi kunis harka qabdi miila qabdi maatii gaariin qabu jette ka isheetii gaditti maatii hin qabaannetu jira si gadi kan nama maatii hin qabaannetu gonkumaa jira jechuudha kanaafuu nama harkaaf miila qabu gargaarrattanii warri iyyitanii ofuma iyyitanii garuu warri buustan maraattanii jirtan dhugaa rabbi tokkoffaa kaleessa riyaala akkuma afuriin kennaroo yoo gara nama yaaddanii akkam nama gargaartanii fi nama gargaara adda baafadha beeka nama gargaaramu jira nama gargaaramne jira nama harkaaf miila hin qabne nama sammuu hin qabne nama dhukkubsate nama biyya ormaatti waa ta'e okay yoo gargaare nama akkasii rabbirraas hin arganna nama sanarraas eebba arganna garuu mucaa har'a akka qeerransa hawwiin qabuu dadhabde bar mucaa sana hawwiin ikkoo miskiina dhugaa rabbi hawwiin qabuu dadhabde mucaan hin utaalti maraatti akkamittiin qabarree maraatti mucaan dhugaa rabbi mucaan qeerransuma taate dhugaa rabbi mucaan akka qeerransaa utaaltu birri buufadhaaf jettan maa mana rabaati baastani deemii hojjetadhu maal jeena waraqaa ishee hojjetachuu yoo barbaadde ji'a 2-3 hojjedhu bakka asii hanqatetti itti sii guunne sii hojjechiifna yoo jettan maani har'uma mana rabaati baastani har'uma birri 70 nurra jirattani birri 5,000 achii baafni jettani waanummaa Oromoon kun xaxxu miidiyaa kanarraa dhugaa rabbii isiniin jedhan soo haga maal taatanii utuu haga maal taatanii an dhugaa rabbiin nutti fi rabbiin biyya arabaa kana keessa nagumaan nu haga shuu dhugaa rabbii Oromoo kana kanummaa jechuun amaara siif wayya amaara diina kee ta'uusaa beektee itti deemta si galee yoo isa bira geesse garuu irraa of eeggatta hirraftu iyyuu maalii fi diina kee akka waan ta'e waan ta'e hin beekta waan ta'eef amma mucittii kana Oromootu sammuu ishee keessaa bu'uu jira si galee mucaan muzammee jettan suni Oromoo gurbaan ka wajjin iyyutuun illee Oromoo jarri sun lamaa walii galtee mucittii kana haga maraachanii haga sammuu ishee qollofsiisanii albeen narra jira yeroo sanaaf waan hin jedhuun qabu har'a garuu Oromoo walitti buusuun barbaadu siniin jette siniin galee akkasumatti waliin akkasittu akkasumatti yoo siniin galee waliin akkasiniin jettu ani Oromoo walitti naquu hin barbaadu yeroo sanaaf immoo sinitti machuuf albeen narra jira siniin jette bakka waan ta'e waan darbe waan feete iyyuu haa taatu baga lubbuun ishee oole jettaniitu silaa irra dabartanii deemii hojii kee hojjetadhu sammuu kee tasgabbaahe har'a mana qeerroo jirta torbee tokko lamayyuu haa ta'u ilma Oromooti nyaata sin dhowwatu shaaworii kee gali boqonnaa fudhu mana hojii kee deemii jettaniitu ajanda cuftu ture har'a isin garuu akkas miti akkaawuntii obboleessa kee fidi hin jenne mucaan fuutee waynee ofiin ajjeesa ette mucittii kana hamma isin birri miiliyoona meeqan buufneefitti hin uf ajjeesti mucittiin kun kanammoo
kijib dola jedha sagalee kiyya kan ol kaawwadha haga isin birri miiliyoona meeqa hin buufne mucittiin kana booddee mana arabaa keessa deemte hojjetti jettanii gonkumaa yaadina maaliif balleessitan ka birri sii buufna akkaawuntii obboleessa kee jettanii mucaa fayyaa qabdu harki miilli fayyaa fuutanii sammuu keessa cullut gootan amma kana booda mucittiin osuma mana arabaa seentee hojjettee illee gara kadhaatti deebiti malee hin hojjettu maaliif barsiiftan ka istaaniitti kadhaan kadhatamu. Tika mana nama keessa suara itu uga rabbi anama video daqiiqa wani kan hojjechu alamni yeroo ibba tokko na waamti uga rabbi ila geessa nama sagalee sana sanama nuti yoo akkasitti hojjechuu jirra namni akkamittiin osoo harka miila qabu na buufadha birrija yaa rabbiti na baasin uga rabbi ka'aatti nuun gashine osoo harkaaf miila qabnu